Ahmad jechuun faarfamaadha. Muhammad Rabbiin kiyya faarse, dachii fi samii keessatti xiifni Rabbii si urgeesse. Muslimoonni si eeggachuuf gatii lubbuu. Alhamdulillah. Salaatu wassalaamu ala Rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kitaaba Uswa lil'aalamiin, waa'ee mu'jizaa anbiyaan hoggaa ergu Rabbiin mu'jizaa kenneefii jenna. Odoo mu'jizaa tana Rabbi anbiyootaa kennuu baate, abbummaan fedhe lafaa ka'ee an nabiyyiidha ju'uu numa dandaha, ni ja'as, irraa fudhatamtus fudhatamuu baattus. Akka ati nabiyyii Rabbii taate ragaa fidi yoo jan ammoo ragaa fiduu hin danda'u. Rabbiin mu'jizaa tana anbiyoota qofaaf kenne. Waan nabiyyummaa isaanirra qaceelchu, waan akka isaan dhugumaan Rabbi biraa ergaman calaqqisu jechu. Sanirraa anbiyoonni hundi mu'jizaa zamana isaa keessa kenname qaba. Nabi Muusaa alayhi salaam Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa harka isaa ibsee, jawwe ulee bofatti deebiseef, ulee jawwe jirjiireef. Nabi Iisaa alayhi salaam nama du'e Rabbiin kaasefi, waan harkuma horofuma harkaan tolchanirraa iznii Rabbiitiin shimbirroo tolchee bararsiisuu, waan namni manatti dhiisee biraa dhufe, wa unabbi'ukum bimaa ta'kuluuna wamaa taddakhiruuna fi buyuutikum, waan akkanaa Rabbi kenneef. Nabi Saalih alayhi salaam gaala kenneef, haadhihi naaqatullaahi lakum aaya fadharuhaa ta'kul fi ardillaah, gaala kana kenneef jechuudha. Nabiyyoota hunda akkanumatti mu'jizaalee adda addaa Rabbiin anbiyoota kanaaf kenne jechuudha. Nabii keenya Muhammad bira hogga dhufu sallallahu alaihi wasallam, zamanni isaanii zabana hayyootaa, zabana beekumsaa waan ta'eef, Rabbiin Nabi Muhammadiif sallallahu alaihi wasallam Qur'aana kenneef jechuudha. Walaa ya'tuunaka bimislii walaw kaana ba'duhum liba'din dhahiira, mu'jizaan isaanii Qur'aana jechuudha. Irra guddoo mu'jizaati. Ani irra hedduu anbiyootaa ta'uudhan kajeelaa jedhan Nabiin sallallahu alaihi wasallam, ka nama gartee isa jala deemu qabu ta'uudhan kajeelaa jedhan, mu'jizaa zalaalam. Mu'jizaan namoota biroo, anbiyoonni biroo isaan duunan mu'jizaan isaanii ni dhaabbatte. Zamanuma isaanii sanit dhaabbatte. Mu'jizaan Nabii keenya Muhammad ammoo sallallahu alaihi wasallam nabiyyii quxisuu waan ta'aniif ilaa qiyaaman dhaabbattuuti jechuudha. Kuni hordoftoota hedduu akka argatan taasise jechuudha. Sanirraa mu'jizaan Qur'aana jenne. Qur'aanni kuni mu'jizaan isa keessa jirtu kun bifa kami? Bifuma akka dursan ta waanuma akka harka ifu ka Nabi Muusaa sani, yoo uleen jawwetti jirjiiramu, yoo kana qofaami? Mu'jizaan isa keessa jirtu mu'jizaa karaa adda addaatiin jirtu. Hattaa lugaan isaa, bayaanni isaa, akka itti inni waa ibsu mu'jizaa akka ta'e. Ka biroo immoo ka lamaanii ka amma harkaa qabnu mu'jizaa Qur'aanaa tashrii'a jechuudha. Hoggaa seera ittiin ilmi namaa bulu kana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana kana keessatti taasisu, waan ajaa'ibaa ta namni waan akkasillee godhuu hin dandeenye isa keessa jira jechuudha. Al-ijaazu tashrii'ii kanaaf jedhaniif jechuudha. Waan amma qara'aa jirru kun waa hedduu laalaa turre, ahkaama maal jedhaniini, shari'aa, qaanuuna, seera ilmi namaa ittiin jiraatu babbareedaa as keessa laalaa turre, yoo qacellotti ka hordoftan taate jechuudha. Shari'aan tun ammas akka shari'aa dulloomtu hin tahin, zamana hundaafuu saalihatun likulli zamaanin wa makaan akka jennu. Yeroo hundatti, yeroo dabrillee dalagaa turte, ar'allee dalaguu dandeessi, fuula durallee hanga qiyaamaan dhaabbattutti hojjetuu dandeessi. Zamana tokko keessa hojjettee khalaas, seera kana zamanni bira dabre yoo dulloome wanni kuni. Akkanuma akkanaami. Waan dur gaafa Minilik duraa jiru seerri kun duniyaa ammaa tana wajjiin hin deemu. Seerri gaafa Minilik sun duniyaa har'aa bulchuu hin danda'u ka namaa sun. Akkanuma akkanaami. Duniyaa har'aa tana bulchuu hin danda'u dhugaadha. Sun waan namni tolchee waanuma ganda isaati fi yeroo saniin laalchisa jechuudha. Zamana daangesse san. Ka Qur'aanaa immoo zamanni hin daangessu. Seera Rabbal Aalamiinaati. Hin dulloomu, hin jirjiiramu, hin shaaramu, hin dhumu. Hin dhumu. Seera akkasiiti jechuudha. Kanaaf zamanni isan shaaru wanni jedhaniif zamanni isan shaaru wanni jedhaniif yeroo hunda ni ta'a wanni jedhaniif kanaaf. Ragaa hedduu jira. Ragaan Qur'aanni zamana fuulduraa keessalleedhaaf ni taha jechuu ragaan nama qaceelchu hedduutu jira. Wal amthilatul Qur'aaniyyaa achirraa kaana amma. Fakkiin Qur'aana keessa jirtu at-tashriiciyyaa ta seera karaa godhuudhaatu. Allatii tudallilu ta nama qaceelchitu alaa salaahiyyatihi fi kulli zamaanin wa makaan. Zamanuma hunda keessatti Qur'aanni kun bakka hundattu murtiin isaa ni dalaydi jechuu kan nama agarsiisu. Zamana hunda keessatti ni hojjetti jechuu daliilli nama agarsiisu hedduutu jira. Kathiira baay'ellee. Laa tuhsaa hammana je'amullee hin taatu jechuun heddu jechu. Mee akka fakkeenyatti minhaa nidhaamul miiraat waa'ee dhaalmayaa keessaa fuuna. Seera heera dhaalmayaa jechu. Akkaataa dhaalmayaa kana keessaa fuunee laalla. Akkaataa namni itti wal dhaalu waan jedhan kana laala. Alladhii maa min ummatin seera dhaalmayaa kana akkaataa dhaalayinsaa kana ummanni tokkolleen duniyaa gubbatti hin taane illaa wa'addalat sirreessitu malee fi anzimati mawaariisiha asharaatil marraat yeroo kudhaniin lakkaawamtu asharaat kudhan kudhaniin lakkaawamtu yeroo 100 jechu yoo xiqqaate. Duniyaan tun eega seera kana tumatte haarayoomsite. Maal jedhaniini fooyyeessite jechuudha. Seera dhaalmaa kana. Innaa wanni kun waan yaachisaa ta'eef jecha yeroo hedduu fooyyeessaa fooyyeessaa darajaa irra jirtu tana irra geesse duniyaan jechuudha. Laakiin aayaatul Qur'aanil Kariim aayaanni Qur'aanaa Fi haadhal midmaar naannawa kana waa'ee kana ilaalchisee aayaanni Qur'aanaa saalihatuun toltuudha, gaariidha, ni mijjooyti, zabana har'aatillee thaabita raggaatuudha, mundhu nuzuulil Qur'aani eega Qur'aanni Nabi Muhammad irraa ka'e bu'e wa hattaa yawminaa haadhaa amma guyyaa keenya ka har'aa gahutti. Amata dheeraa kana keessa 1444 kana keessa ilaa har'aa akka waan tumameeti seerri kun jechuudha. Waa'een dhaalmayaa kun jechuudha. Duniyaan yeroo hedduu ka ufii fooyyessaa turte. Ilaa yoominaa haadha. Wanajidu fi suurati nisaa ni agarra suuratu nisaa keessatti. Tilka suura allatii sammaaha Allaahu binnisaa suuraa Rabbiin suuratu nisaa jee yaame. Takriiman lahunna, ulfina dubartiidhaa, kabajaa isaanii, limakaanati, kabajaa isaanii aga, walimakaanatihinna, sadarkaa isaan islaamummaa keessatti qaban, fil mujtamac, hawaasa keessatti, sadarkaa gahee dubartiin hawaasa keessatti qabdu, sadarkaa isiin qabduleen akka islaamatti. Yaadannoo san cimsuudhaf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa suuraa Qur'aana keessaa suuratu Nisaa'i jechu suuraa jettuutu jira. Suuratu Rijaaliin hin jirtuu beeku. Suuratu Rijaal isiniif hin goone isin. Suuratu Nisaa'i ni jirti immoo. Hawaasni kun gahee dubartiin hawaasa keessatti qabdu. Suuraa kana keessatti maal jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? Maal nizaam almiiraas akkaataa dhaalmayaa alladhii camila bihi katti hojjataa ture munzu 1400 amata 1400 guutuu itti hojjate miliyaaraatu minal bashar ummanni miliyaaran lakkaawamu biliyoonan lakkaawamu itti hojjataa ture jechuudha. Waan akkanumatti afooshaa miti. Miliyaar ummanni itti hojjetaa ture bara 1400 ilaa kitaaba gaafa inni maxxansu. Kun aayata kana wayta laallu waan hin jirjiiramne ta zamana hunda keessa taatu wanajidu maal jechuu agarre Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa yuusiikumullaahu fi owlaadikum lizzakari mithlu hazzil unthayayn asirraa ka'ee dhaalmaya namni dhaalu Aayata kana keessatti sulusa 2, cinaa, nisfii warra dhaaluu, harka jaharraa tokko warra dhaaluu, warra sulusa dhaalu, warra sudusa dhaalu, warra rubu'a dhaalu, warra thumuna dhaalu, harka afurirraa, harka saddeetirraa. Aayaata kana keessatti ilaa dhumuutti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa'ee miiraasaa lafa kaaye. Aayaatuma hamma kana miiraasni hunoo duniyaan akkana kitaabni adda addaa xiqqoo malee mujallanni hangana gahu hundi itti katabame waanuma bu'ura isaa Rabbiin as keessa kaaye kana jechuudha. Nisfii fi sulusaanaa fi sudusaa fi rubu'aa fi sumunaa waanuma as keessa kaayame kanaatu Kitaaba hammanaa gaya oggaa adda gingilchutti deebi'an kitaaba hammanaa gaya. Dhaalmayni kun amata 1400 dura kaayamee miliyaarul muslim jaarraa 14tti waan dhiyaatu itti hojjataa turan. Takkaan fooyyoyne, takkaan haarayoomsamne, hunoo ar'allee hojjatu jira. Abbaa dhiise malee inni hin dadhabne dalagu jira jechuudha. Ilmiin tun ilmii dura baddu je'ee nabiin keenyalleen tilmaama godhe ilmii faraa'idaa wama santu isii mudatee hawaasa keessatti huqqachaa itti dalaguun huqqachaa dhufte malee akkuma ibaadaa biroollee namni itti dalaguu dhiise tunilleen itti dalaguun isii huqqatte malee aayaanni hojjatuu dhabeetiim ilaa ammatti immoo warri hojjatu kanuma hojjatu jira jechuudha. Qacellotti hordofaa waan kun waan ajaa'ibaati. Qalbii lamaa fi waa'u wanni waan waa waraabu mana dhiisanii qaamuma gogogaa yoo as ta'an kan memooriin keessa hin jirre bareedaan ta'u ni beektanii qaamaa qalbii irra deebisuu barbaachisa. Eega laffa'uun hin oolin jechuudha. Watattadihu awjihu al-ijaazi at-tashrii'i lil-miiraas. Mee karaan Qur'aanni itti mu'jizaa ta'e miiraasa kana karaa godhuu keessatti mu'jizummaan isaa akkamiin mul'atti mee? Qur'aana keessatti. Akkamii arguu dandeenya? Mee akkamiin nagarsiifta? Mee wanni inni itti waan biroo irraa nizaama yoo'aawu qaanuuna biroo ka ittiin ummanni wal dhaalurraa mee kun ka Qur'aanaa kun maalin adda ta'e maalin irra bareedaa ta'ellee yoo jette wa bididdihi tu'rafu al-ashyaa waan tokko qaceeltee beekuu yoo feete faallaa isii fiduu qabda. Faallaa waan sanii yoo beeyte waan tokko gatii isaa beekuu dandeessa hogga waliin madaalta. Yeroo tam arguu dandeenya? Idhaa maa qaarannaahu hoggaa qindeeysine bil anzimatil qadiima akkaataa dhaalmayaa ka dur odoo Qur'aanni hin dhufin dura hawaasa hedduu hadaaraa amma dura irraa haasawaa turre Araba odoo amantiin hin dhufin Arabni hawaasa Giriik, hawaasa Chaayinaa, hawaasa Hindii, hawaasa Igriik, hawaasa hawaasni kun hawaasa hadaaraa jaaree dabre, jiruu jaaree akka jaarettuu ture. Hawaasa kana keessatti miiraasni maal fakkaata? Wal gharbiyyati al-hadiitha warra amma dhihaa ka jennuun kana. Warra dhihaa ka jennuun kanallee miiraasni isaanii akkam fakkaata? Kanuma amma jiru kana. Awuroophaas ta'ee Ameerikaas ta'ee ka biroos dabalatee. Isaanumaawuu dhaalmayni isaanii ka warra har'alleen akkam fakkaata? Hogga waan kana laallee dhaalmaya Qur'aanni godheen wajji wali qindeeysine garaagarummaa fi cimina miiraasa Islaamaa achirraa beekuu dandeenya. Fa'inda Roomaan, yoo Roomaan fudhanne, najidu tashaabuhan kabiiran ma'a nizaamil Islaam. Seerri dhaalmaya isaanii seera Islaamaa wajji hedduu wal fakkaata. Warra Roomaan jennuun kun. Nizaama Islaamaa wajjin yeroo hedduu fooyyessaa irra hojjetaa waan turaniif nizaama Qur'aanaa wajji wal fakkaata. Akkamitti? Iz kaana asaasul miiraasi raaji'un ilal qaraaba. Bu'urri dhaalmaya isaanii rahimummaa wajjin wal qabata jechuudha. Si galee akkuma Qur'aanni ree namni firaan dhaala. Warra rahimaatu dhaala. Ka warra Roomaanilleen Bu'urri isaa rahimaatu dhaala ja'a ka qur'aanaa kana dhiyaata. Waja'alul qaraabata rahimummaa tana tam godhan isaan shaamilatan lil furuu'i hattaa ilmaan al abnaa wa abnaa'il abnaa guyyaa dhufullee qabaatu guyyaa kam dhaalallee keessallettillee haa tartiibni wal qixallee ta'uu baatu ilmaanilleen akka dhaalan ilmaan ilmaanilleen akka dhaalan Rahimummaa kana bu'ura godhatee lafa kaayan. Laakinnahum lam yanzuruu ila sababi zawjiyya, jaarsaa jaartummaa dhaalamaya keessa hin galchine isaan. Jaarsaa jaartummaan wal dhaaluu san hin goone. Wa kaana miiraathul binti, dhaalmayni immoo dubraa shakliyyan suuruma. Akka barbaachisuttuu miti. Dhaaluu numa dhaaltii immoo akka barbaachisuu miti. Li'annahu yacuudu ilaa ikhwatihaa, gara obboleeyyan sii deebi'a wanni isiin dhaalte sunuu. Wanni silaa qooda isiin harkattu gara obboleeyyan sii waan deebi'uuf hedduu xiyyeeffannaan dubrarratti laafaa ture ka isaaniitis. Walam yudkhilu lhujba fil furuu', nuti amma ilmaan ilmaanii ka dhufuu dandaya yoo ilmaan kee hin jiraanne duuba. Kana hoo kanaami ilmaan namticha du'ee yoo hin jiraanne malee ilmaan ilmaanii dhufanii as dhaaluu hin dandayan. Ilmaan kanaatu dhoorka jechuudha. Ka isaanii akkasii miti. Ilmaanis numa dhaalan, ilmaan ilmaanis numa dhaalan. Seerri eenyu jenna? Ka Roomaan. Roomuma tanaa beeku. Amma agartee walam yuwarrisul usuula kana birallee dabree ammas hundee namticha du'ee tana kanallee hin dhaalchifne abbaa akaakoo abaabiyyee warra tartiiba kana jiru miiraasaan kennineef isaan. Silaa akaakoon guyyaa abbaan hin jirre akaakoon bakka abbaa jira. Isaan amma ilmaan ilmaanii fi ilmaan wajji dhaalan abbaan dhaalmaya keessa hin jiru, akaakoon dhaalmaa keessa hin jiru, namni akaakoo olillee akaakoo namticha du'e, abbaa namticha du'e jechuudha. Abbaa irraa agabsan. Hanqinni hammi kun haa jiraatu malee miiraasa Islaamaa wajji walitti dhihoodha. Ma'a al-furuu'i damee tana wajjiin akaakuu fi wanni hin dhaalchifne. Yoo ilmaanii fi ilmaan ilmaanilleen dhabaman gaafa san abbaa fi akaakoon warri kun dhufan malee jara kana wajji akka dhaalan hin goone. Beynamaa yuwarrisu al-islaamu islaamummaan ammoo ni dhaalchifti. Al-usuula hundee sansalata abbaa kana ma'a al-furuu'i ilmaan wajji jechuudha. Abbaan ilmaan jira, abbaan ilmaanii wajji dhaala, akaakonis ilmaan wajji dhaaluu danda'a dameelee tana wajji. Wayaj'alu zawjiyya islaamummaan ammoo jaarsaa jaartummaan min asbaabil miiraasi waan itti wal dhaalan goote islaamummaan. Waan wal dhaalan irraa tokko jaarsa fi jaartummaadha jechuudha. Jaarsa jaartiin wal dhaalan hammanuma garaagarummaa malee walitti dhihaata ture. Wa ammaa nizaamul miiraasi indal yahuud ka yahuudaa yoo fudhanne dhaalmayni yahuudaa biratti akkami fanajiduhum qad warrasul ibna al akbar faqad mucuma guddaa hangafaatu karra dhaala ka isaanii akkaataa dhaalmaa yahuudaa keessa mucuma guddaa hangafaatu karra dhaala yoo inni hin jiraanne immoo intaqala al miiraasu ila al far'i gara damee namticha du'etti dabra, mu'annas, dhiira ta'uun. Wa illaa yoo wanni isa dhaalu ilmaan kana keessa gara abbaa dabra. Wa illaa yoo abbaan hin jiraanne gama akaakoo. Yoo kun hundi hin jiraanne gama obboleeyyanii. Waan obboleessi guddaan jiruun abbaan karra dhaalu obboleessa guddaadha akka Yahuudatti. Laali wal bira mazzani. Wahum laa yuwarrisuuna ahada azzawjayni min al-aakhar, jaarsaa jaartii wal hin dhaalchisan. Wal hin dhaalan jaarsaa jaartii wal. Maqaa jaarsaa jaartummaatiin dhaalmeen isaan bira hin jiru. Maaliif? Hattaa laa takhruja sarwatu akka qabeenyi kun hin baane min nixaaqil usraa naannawa maatii kanarraa dubartiin tun yoo dhaalte horii kana fuutee bakka biroo heerumuutu mala. Akka horiin maatii keessaa hin baane jedhanii Dhaalmaya jaarsaa jaartummaa kana didan. Laakiin yuwarrisuuna zawja min zawjatihi jaarsa immoo ni dhaalchisan. Jaartii agabsan malee yoo jaartiin duute jaarsi ni dhaala. Li'annahu horiin jaarsi dhaale kun maatii keessaa hin baane asuma jira jechuudha. Tun fuutee alatti hin galti jedhanii. Wayakuunu huwa alwaarisu alwahiidu lahaa. Yoo jaartin duute jaarsuma qofaan dhaala'uu ilmaanii fi kunillee tokkollee nuun jiranii. Waan qabeenya jaartii jaarsuma qofaan dhaala. Yahuudan akkana. وإذا نظرنا إلى نظام الميراث عند الغرب، amma warra dhihaa yoo laalle, amma warra jiru kana, وجدنا أن النظام الفرنسي، nizaamni dhaalmayaa ka Faransiidha، هو أقرب النظم للإسلام. Warra dhihaa keessa hagama islaamummaa dhiyaatu akkaataa dhaalmaya Faransaati jechuudha. خاصة في النظر إلى أسباب الميراث، sababaa dhaalmayaa keessa'uu, sababaa dhaalmayaa keessatti, sababaa maaliin nam tokko dhaaluu danda'a waan jiru keessatti nizaamni Faransaa gara islaamaa dhiyaata warra har'a jirurraa. ولكن يمتاز نظام الإسلام، nizaamni islaamaa maaliin irra caala؟ بأنه ورث الزوجين، jaarsaa jaartii dhaalchise. Sababaa dhaalmayaa goote islaamummaan jaarsaa fi jaartii، كل منهما من الآخر، jaarsi jaartii dhaala, jaartinis jaarsa ni dhaalti، مع وجود الفرع الوارث، odoo ilmaan jiranuu jechuudha. Ilmaan osoo jiranuu lee ni dhaalti. وإن كان قد أعطاهم أقل مما كانوا يعطون عند عدم وجودهم. Oggaa ilmaan hin jirre qoonni isaanilleen haa guddatu, oggaa ammoo ilmaan jiran qoonni gad haa bu'uu malee dhaalmaya irraa ammoo qoodan dhaban. Nami jaartiin duraa duute, jaartiin tun yooni fi ilmaan haa qabaattu taate, dhaalmeyni maal taya? Sumuna taya, harka saddeet irraa tokko jechuudha. Yoo ilmaan hin jiraanne hoo, dhaalmeyni rubu'atti deema hoggas jechuudha. ولكم maal jee؟ نصف ما ترك أزواجكم، nisfii horii isiisan dhaaluu dandeessa jechuudha. Yoo ilmaan, yoon kaan ammoo akkasitti darajaa haa eeggatu malee isaan kana qofa hin qabne, ka islaamaa kanaan isaan caale malee akkaataatti waliif galan. أما النظام الفرنسي فلم يجعل للزوج ميراثا، jaarsaf qoodumaawun keenyeef، في تركة الزوجة، waan jaartiin dhiifte dhaalmaya hin qabu, akka dhaalmayatti hin qabu. وإنما جعل له الحق في استغلال قدر من التركة، horii kanarraa hamma tokko fudhatu qaba, maqaa dhaalmayalleen ta'uu baatu، ليظل محافظا على مستواه الاجتماعي، akka darajaa isaa ta hawaasummaa irratti darajaan isaa akka gadi hin buune. Horiirree murteessaadha, akka gatiin dhabne hawaasa keessatti waan kabajaa fiitiin eegu horii jaartii kanarraa ni fudhata. Akka dhaalmayatti hin qabu immoo walin dhaalan jaarsaa jaartummaa. Maali qoonni kun kaa ol'aantummaa jaarsummaatiin fudhate? Kunuu qooduma cubbuu silaa kanuma rabbiin godhe yoo dhiisaniif irra wayyo. Akka gatiin isaa gadi hin buune hawaasa keessatti, akka kiishni isaan duwwanne horii kanarraa waan fuudhu ni qabaa jedhu. Idan maquma qoodaa sanii yoo kennanii maquma dha'uu dhaban malee ree waan fuudhe namtichi yoo fedhe irra guddaa fuudhuun malaa'u kana wakanaame irraa silaa harkumatti kennanii irra wayyaa ture jechuudha. Guyyaa tokko immoo isaan kun harkuma kennuu ta'a. كم؟ وبالنسبة للنظام الإنجليزي، dhaalmayni إنجليزي، فهم لا يورثون أحد الزوجين من الآخر، jaarsaa jaartii walin dhaalchisan، ولا يورثون الأصول، abbootan dhaalchisan، مع الفروع، ilmaanii wajji. Waan ilmaan jiraniin abballeen akaakolleen warri kun illee numaan argu, jaarsaa jaartummallee wal dhaaluun hin jirtu. ويورثون الابن الأكبر، qooda guddaa ilma guddaa, ilma hangafaatu dhaala، ويقدمونه على الجميع، ilmaan jirurra qooda guddaa, qooda leencaa ka fuudhu ilma hangafaati. Digaleem ilma hangafaati. والنظام الألماني خمو جرمال كن أقرب إلى الإسلام، غير إسلام ما ديات قد دالما إسلام ما، وأقرب إلى القانون الفرنسي، قانون فرنسا وجل ولد ديات أوروبا، ولكنه سوى بين البنت والولد، intalaa fi gurbaanis walqixa fudhachuu qabanii jiru. Ilmaani hundinuu abbaa fi walqixa fudhachuu qaban. كما أنهم يورثون، ni dhaalchisa warri Almaan kun, warri Jarman kun، ذوي الأرحام، firallee dhaalchisan, adaadaa, eessumman, haboo hundi ni dhaalan jiru. Ilmaanuma namtichi du'e wajjin. Haboonis, adaadaanis, eessumninis horii kanarraa qooda qabanii jiran. Hangam parsantii hangam kennaniifi san isaantu beeka. Ammoo ni dhaalan jedhanii hin naqan. Amma si galee? Haya egaa hogga kanaa fi nizaama Islaamni amata meeqa dura waa'ee dhaalmaya keessatti taasise hoggaa waliin madaalte, Nizaamni amma haasawaa turre kun hundi namoota haqa qabu hedduu agabse. Nama naquu hin qabne seensise. Amma kun adaada fi haboo fi eessumni maal guyyaa Rabbi gaa wa ulul arhaami jedhanii guyyaa namni dhabame yoo seerri namni waa dhaalu namtichi kun dhabe yoo guyyaan isaan yaame malee jara dhaalu wajji salfii seenanii qooda fudhachuu Nama naquu hin qabne naqanii nama immoo hafuu hin qabne hambisan. Jaartii ni agabsan. Jaarsa ni maqaa jaartummaati. Eenyu namni horii kana laffa'ee jaarsa kana wajji dalagee hoo eenyu? Jaartii dha'uu sila haqiiqaa yoo taate. Horii jaartii kanaa'uu namni itti laffa'e eenyummas? Jaarsa kanaa miti. Horii kanarraa jara kana agabsanii adaadaa teessee lulluuqattu fiduun akkana hooqaraafi. Nagaan sun waa akka taatuuf adaadaa fi haboon dhufanii horii guuruun eessa jira seerri kana? Maal jechuu keeti? Akkana hooqaraafi. Haa ta'uu malee immoo ati namoonni waa'ee dhaalmaa irratti akka itti xiyyeeffate ilaali. Nuti amma dhaalmayni bar numa zigaalla'u bar horii abbaa kana gaa dirqii qooda jechumaafi malee namni akkasitti amma horii abbaan irraa du'e hedduu sittuu mi'aawu beeki yoo haqiiqaa taate. Zizzigaalaatuma waan ijoolleen takka takka ta ija jabaattu ta odoo abbaan hin awwaalamne qulfii makiinatii fi magaazinaa dhoysitulleen haanuma jiraattu malee gara wagganaa be sun duraanuu iyyaala suuqi. Sun iyyaala suuqi beeki duraanuu. Ammoo ati mee aboo dura mee abbuma keenya haa awwaallannu jette malee waan miiraasa haasoytaa. Hin haasoytu. Dura mee haadhuma tiyyaan awwaalladha jetta malee horii waan haasa'u namni keenya safuu qaba namni kabajaa qaba. Kuni warri immoo miiraa isaa jecha abbaa ajjeesaa beeku. Yoo abbaan du'uu dide umrii dheerate immoo jaarsi nu qabee maali malli jedhee jaarsa maysanii bara. Warri kun warri kuffaaraa kun. Horii yoo abbaan yoo horii qabaate beeke namni inni dura ofirraa eegu ilmaanii beeka. Maysanii horii san fuudhuu fedhan. Haadhas maysanii horii san fuudhuu barbaadan. Ajjeesanii ilaaluu fedhan. Rahmanni hin jiru wanni kuffaara. Ammas yoo feete ilmoo miti garii ni beeka. Abbumaatu ilmoo se'a malee yoo feete ilmoo miti bar. Eessa abbaasii horii barbaaddi. Irraa ajjeeftee dhaaluu fedhe. Shari'aa Islaamatti immoo namni nama ajjeese dhaaluu hin danda'u. Laa shari'aan asumaan agamsite. Ati Rabbi si kaasee abbaan kee, obboleessi kee si harka duunaan dhaalmayni isaa sirratti haraama. Dhaaluu hin dandeessu. Izan amma kajeellaa jecha waa ajjeesuu achumatti daangessite Islaamaan. Nama ajjeese tokko qaatileen miraasa hin qabu. Maa bilaashitti namticha ajjeeftaree ati ni argattu akka jedhanitti. Yaa abdeeroo hanga Rabbi si jiraachise caccabsadhu akkanuma kanaa guyyaa ati kotte wama hafe laallannaa malee tuquu hin dandeessu yoo namticha kana jeefte sababaa miiraasarraa agabda darajaa duratti. Laashuuf daangaa gartee kajeellaa bakka tana jirtu islaamummaan ni beeyti. Kajeellaa qalbii bololtuun akka ilmaan keessa jirtu beeyti. Qalbii anfariirtuun akka obboleessa keessa jirtu abbaa keessa jirtu beeyti. Namni nama jeese namticha san dhaaluu hin danda'u jechuu daangaa aangoo keessa achuma agabe duuba. Khalaas bololli sun achuma hafe. Nizaamni dhaalmayaa kun ati garayyutu namuu tattaaffii godhe. Haadha nizaamu tashrii'i arraaqi kee amma islaamummaa kun karaa Rabbiin taasise arraaqi kan sadarkaan isaa ol fuudhamaa ta'e kun xabbaqahu al-aalamu al-islaami aalamni islaamaa hujitti hiikee itti dalagataa ture khilaala arba'ata ashara qarnan jaarraa 14 itti dalagaa turan. Siira kan waan muuxataa dhufe itti dalagamaa dhufe alagaamii beeku kotorbaandiimi. Hawaasni amata dila kana jaarraa dila kana itti bulaa ture ilaa har'aatti waa'ee dhaalmaya kana. Wagaxxaa haajata almuslimiin dhaalmayni eega namni du'eeyi dhaalmayni ka dhufu eega ati duuteeyi ilmaan kee ka si dhaalan eega haati duuteeyi namni ka dhaalu dhaalmay odoo jiranuun dhaalan odoo jiranuu kennaa jedhama malee keenya miiraasa baase miiraasa baase jedhanii ooyruu ciree fixee fuula adurree deebisee miiraasan baasee jeeban. Baabaa kiyya miiraasa jechuun waan eega ati duute namni si boodaa qooddatuutu miiraasa malee kana kennaadha kennuu jirta duuba. Miiraasaa mi kun. Ani bar miiraasa baasee fixee jeetuma dachuma tana ciree asii achi tokko irra guddisee yoo fedhe tokko ka qacellotti jimaa mooyyee isaa dhaweef irra wayyeessee kaan alaa jambitti qabee akkuma fedhe kaan ammoo fuliin baasee dachii goggoyduu xarafaa takka irra kaayee achumaa umrii isaa qafraa san qo'atu. Kuni dhaalmayaa fi kuni kennaadha. Kennaa tana keessatti yoo ijoollee wal qixxeessuu baate itti gaafatama abbaan dura. Zulmiidha jedhanii. Dubri niyuun argatuu ooyruu sanirraa, jimaa sanirrallee qooda hin qabu. Dubri ala heerume dhaalmayalleen kajeeltuu nin dhaala yoo jettellee yaa weylah isii dhumatte, gurbaan biroo tokko dhufee ooyruu san keessa miilan dhaabbatuun yoo lubbuu isaa gad tufe qofa duba. Ee akkasii bar, yoo lubbuu isaa gad tufe qofa namni biroo tokko dhufee ooyruu san keessa dhaabbata. Tiyyarraa ka'ee yoo jedhe. Dubri akkasi dhabe. Ta mana jirtullee hin argattu, ta heerumtee jirtu silaa inuu isiin bulti qabdii dhiisaa uma jedhanii usan. Amma sii galee. Kun dhaalmaya manguddooti kun. Dhaalmaya rabbiitiifi kun. Ka odoo jiranuu jiran kun kennaadha kun. Kenna malee dhaalmayaa miti. Dhaalmayni haa xiqqaattu haa guddattu waan ati dhiifte, mimmaa tarakal waalidaani, xiqqaattee guddattuus fedhii isaatiin intalti an heerumeen jiraa dhiisaa akka feetan godhadhaa yoo jette fedhii isiitiin miraasa isii dhiifte mirga isiiti. Namni tokko ka waa qabu aboo isinummaan qooddadhaan isinii dhiise yoo jedhe namni ree namni walirra harki jiidha kan kiishni walirra jiidha. Yoon kaan ammoo qooda qaba waan abbaan isaa dhiise sanirraa yoo waa hanaati dhiifte irraa jechuudha. Ummanni Islaamaa jaarraa 14 waan kanarra dalage. Walam yuyaajihuu ma'ahu, sababaa dhaalmaya kanaatiif, seera dhaalmaya kanaatiif waa ummata Islaamaa hin mudanne. Ayyu mashaakil, rakkoon takkalleen bakka tanatti. Wanni hawaasa Islaamaa waan kana hujiitti hiikuu keessatti rakkoon ummata Islaamaa mudate hin jiru. Seera Rabbiin godhe nagayumaan hujiitti hiikamaa ture. Ma'a anna ghayrahu, ka biroo immoo ka seerri namni tolche, nam-tolcheen, yahtaaju ilaa taxwiirin, muuxachisutti haajama, wa tajdiidiin, haarayoomsutti haajama, hattaa yaqtariba min nizaamil islaami, akka nizaama islaamaa kana dhiyaatuu jecha muuxachiisaa haarayoomsaa ka islaamaa kana fakkeesse warri kun hundinuu. Dhiyuma tana keessan dhaalmayni dhiiraaf harka lama kennee dubraaf takka kenne tunuu zulmiidha ka ju'utu nutti as bahe dura. Akkasii bar bakka tana dila isaanii kalaaqame san namni argu hin jiru. Dhiiraa fi dubartiin dhiirti harka lama dhaartee dubri harka tokko maa dhaala? Tunuu hunoo miidhamanii jiran bakka kanatti ka ju'utu as bahe. Kana ka abbarra beeku budaadha jenneen duuba. Kana hoo kanaa miti. Ka mee dubri keenya guyyaa kam hiriira bahee maa harka tokko na dhaalchiftan jee lole dubri islaamaa warri kanatti amanu. Namaan namaa dubbata moo abbaa dubbata? Xabaqaan ati hin bitin eessaa dhufe ka haasa'uun. Kuni saayixaruu abeet saayilaakuu wadeet ka jiru sanit. Kanaafuu ka abbarra beeku budaadha, isin budaa beeloyte jennaan. Budallee ta beeloyte. Budaa beeloyte irraa hamtu beeku. Budaa beeloyte jennaan. Nizaamni Islaamaa maal laale bakka tanatti yoo jedhu waa hedduu ta'uutu mala. Amma akka hawaasa keenyatti abbaan tokko hoggaa ka'ee mana keessaa abbaan du'e bultiin eenyurratti kufti? Eenyurra kufti bultiin? Ilmarra kufti. Xiqqaatus guddatus bultiin abbaan keessaa du'e sun, yataaman abbaan biraa du'e sun eenyurra kufti? Ilmarra kufti. Beekamaadha. Sababaa kanaaf horiin inni dhaale sun as deebi'ee maal maal tajaajila? Joolluma tana guddisuuf deebi'a. Li'anno wanni inni itti horu takka illee hin jirtu. Ilmaanuma kanaaf karaa dabarsu taha. Sababaa kanaaf Rabbiin qooda isaa taasisuun illee ni mala. Intalti tun immoo namni tokko qophaaweet mana jaaree, makiinaa bitee, Qalasa itti dhuganillee bitee intala tana fuudhu fuudha barbaada duba. Bultii qoowwitu seenuu deemti isiin. Akkana wakkanaa yoo Rabbi carraa faa tolche, carraa nama haa tolchuun du'aayiidha. Akkana wakkanaa yoo carraa tolchee nama qalbiin iimaanaan jiituudha ka keeshni maallaqaan jiidhaa faa Rabbi kenneef, akkana wakkanaa fi mana oowwaa keessa ol seetee phiip jettee boru makiinaa keessa teessi duba. Odoo miiraasa san dhabdeehu wanni isii hanqisu hin jiru, qooda abbaati jechuu fudhatte malee. Akkana kanaa miti. Isiin gama kanaa waan deeggarsallee qabdu. Namni biroo tokko laffa'ee akka seera keenyatti namni qunca'eeti intala takka fuudhatu. Biyyi biroo immoo biyyi takka takka karaa Hindii fi akkana Asiyaa tana dubraatu qunca'ee heeruma duuba. Sii galee kitaabni akkana hin jee. Laffa'ee, horis dalagee, manas godhee, waa hunda waan ittiin fuudhan hunda godhee dubraatu dhiira fuudha. Namni dubri 3 fi 4 itti ta'e dubbiin isaa dhumatte. Dubran fedhan sababaa kanaaf dubri fuusisuu qabda. Isii fuusiftaa barate. Nuti ni heerumsiifnaami isaan ni fuusisan. Isi fuusisan. Amma afaan warra Dirre Dhawaa kun gariin fuute jedhaniini bar. Afaan keenyallee balleessan. Aboo adaba godhaa jaayyaa. Dubri heerume jenna malee fuute jennaa moo nuti kolkoloo. Samaa ummanni kun akkam dhawataa jaa bara akkuma warri dirqamaa kun dhawatu nama dhibaaf gisee gadi. Umman gad balaa'e. Fuute jee bar. Maaliif akkas jenni beektaa? Wanni fuute jedhanii. Dubartii takka takka ta manatti haddaarte. Aduun sii duruu zawaalte. Tana qaba jam'aanni sun ufiif. Nuti hin qabnu bar kolkoloo. Ammuma aakhiru zamaan nu laayixan malee takkaa dubri keenya amata 15 bira hin dabarree bar heerumuuf. Mee taarika qoradhu mee. Dirqitti lolanii cafaqanii namni ta amma 13 fi 12 fuudhuu deema. Boo adaba godhaa jedhanii dirqitti. Deemaa gaafadhaa. Dubri akka sangootaa kun takkaa hawaasa keenya keessa mul'atee hin beeku bara. Akka hormatti namni akkuma gabbatee yaa'u. A'uuzu billaahi mina shaytaan. Dhugumaa bar. Toora ama 20 umriin ol deemnan dubri aduun isaa zawaalte. Namni fuudhu jiru. Gaafa nan ijoollee irraa kaase. Warri dubri ama 30 mana ficcisiisuu jira. Booda gaa kun laalaniituma ofirraa falaa tokko hin qabne nama tokko ni haa godhaniif. Isiitu fuudha kun dhuga baanan dhugaa isaati. Namtichi san ni fuudhanii fidanii shaanxuma qofa harka qabatee dhufee guyyaa xiqqoo dubbiin akkana qir jette shaanxaa isaa fuularra kaayaniif. Eegalee amma shaanxaa fuularra kaayaniif siin jee. Yoo ruuhiin si keessa jiraattee fuudha akkasii fuudhurra Sayyid Abdalla gali jedhu. Fuudhuma mana nama dhufanii heeruma yoo fuudhe sii dhumatte beeku. Sii dhumatte. Dalagii fuudhi maal abbaa keetiitiif dhalattee duraanuu. Wanni ganda keessa deddeemtee dulloota nikaa godhattuuf maali ati? Kuni fuudhee hun janiini bar nikaa godhate janiini bar. Fuudhee hun jennuun nuti bar hawaasa keenya nikaa godhate janii bar. Akkasii miishee Mahmud nikaa godhate jennaan malee fuudhee hun jennu nuti. Ganda keessa deemtanii waan gartan nikaan godhinaa. Dalagadhaa deemaa. Dalagaa fuudhaa. Boru guyyaa tokko akii namunoo shaanxaa kanuma fuularra taa'uu dhuftee ati. Ka gaafa duraati dhuftee jira. Hoggaati hulaa dhodhoyte hunoo laa shaanxaan kee achi jiraa siin jedhan. Ee miskiina wallaahi. Wallaahi waraabessi yaa boo namni narra foon fedhu jiru anuu hoolaa huqqataan fedhu jedhan waraabessi. Deegi namni fuudhallee jaalate bakka agartetti kuftee kabajaa of hin balleessin duuba. Namni ulfina qaba, kabajaa qaba. Naamusa kee godhii kofoo tee mudhii jabeeffadhu, adaba godhii deemi. Hashawwaa saffari yoo waan dalaydu dhabde. Hashawwaa saffari fuudhi malee bakka gartee kuftee maqaa nan balleessinaa. Amma sii gala wanni nan jiru. Ufiin hin taphatin. Fuutee hin jennu nuti kolkoloo. Fuutee akkam heerumteedha malee. Akkasin beeytaami? Ee hunoo ilaala manguddoon akka loltu laa gadii sadi. Amma sii galee nizaamni kun haara waqad shahida ba'dul munsifiina min ghayri muslimiin. Warri ragaa bahee jira ba'dul munsifiin jechuun warri haqaa jechuudha. Warruma islaamallee kan ta'e min ghayri muslimiin. Lihaadha nizaam, nizaama islaamaa ka dhaalmayaa kana ragaa bayaniif duuba. Arabni bar dur dubri hin dhaalu bar arabni qarshii takka hin dhaalu akka nuti amma goonu kana. Bar nuti kara kanaan akka araba dur jaahiliyyaa jirra be. Dubri qarshii takka hin dhaabu qoraan alaa je'aniini dubri ala gabbisa malee maatiin gabbisu waraanan dhoorku gosaaf hin duulu dhaalmaya keessaa qooda hin qabu dubri araba akkasii beek. Tanaafuu Rabbiin yuusiikumullahu fi owlaadikum Wanni itti akkas je'e aayaanni kun sababaa saniif je'u ilmaan maquma ilmoo ta'uutiin dhaalan malee dhiiraa fi dubrummaa akka hin taane. Warri haqa dalagu, warri aqlii isaanii keessa fayyaa qabu, lihaadha nizaam, dhaalmaya islaamaa kanaa ragaa bayan bittafarrudi adda tahuu isaa, wattamayyuzi dhaalmaya duniyaan ufii seera tumatte hundarraahuu ka addaa tahuu isaa ragaa bahaniif. Dhugumatti bakka kana keessatti waa'ee dhaalmaya Nizaamni Islaamaa bareedaa akka ta'e. Wamin haa'ulaa'i orma kanarraa Foon Kireemar namtichi jedhan heysu qaala inna qaanuuna al-miiraas al-islaamii noo'un asiilun dhaalmayni Islaamaa kun gosa bu'ura asiil jechuun hundee asli mumtaazun filatamaa ka ta'e min al-qaanuuni al-islaami qaanuuna islaamni qaanuuna hedduu qabaami dhaalmee ka dhaalmayaa kun keessaa dhugumatti ka addaati dhugumaan bareedaadhaa jee wa shahida aakharaani humaa gaanaar ka je'anii fi wa barri birow'ati al-aathaari Faanti dhaalmayni Islaamaa fide kun, allatii manahahaa nizaamul miiraasi fil Islaam, faanti, bu'aan, Akkaataan dhaalmaya Islaamaa kun hawaasa keessatti bu'aan inni fidee fi faanti inni fide bareedaa akka ta'e ragaa bayan. Hedduu bareeda jedhan biroo'atil aathaar jedhan. Maatii san walitti qabullee akka maatiin walitti hin mufanne taasisulleef akka namni dhaalmaya irratti wal nyaatee wal kasasee wal duguugullee akka hin taane Bu'aan inni argamsiise bu'aa bareedaa ture. Kitaaba isaanii keessatti Al-Iqtisaadul Hindii kitaaba ja'an keessatti jara lamaan kun ka Islaamaa kana faarsan. Birragmi min adami al-qawli bil-mushaarakati bayna al-muslimiin. Haa walillee sharrakuu baatanii. Fa'innahu Islaamummaan yu'xi siyaadata al-kaamila ol'aantummaa abbummaa guutuu taate kenna lil-maaliki abbaa horiitiif min amlaakihi al-mawruusa horii isaa ka dhaale wal-muktasaba ka carraaqe maadaama alaa qaydi al-hayaat horii kan kee siitu itti abbaadha waan lubbuun jirtuuf. Amma sii galee? Horii kee karaa dhaalmayaatiin argattuus, carraaqxee argattuus, horii kana waan ati lubbuun jirtuun abbaan sii nam tokko tasarrufa horii kana irratti saantima takka nam tokko illeen hin qabu. Aangoo sii qaba waan lubbuun jirtu. Horii kana akka feete goota. Dhiira ta'us dubartii ta'us horii keetii irratti abbummaa guutuu sii kennite Islaamummaan. Amma sii galee isa jara sanii ijaa beeku. Maadaama wa ammaa ba'dal mawti jedhan eega du'e immoo fa'innahaa tantaqilu horiin sun ni dabra ilaa anwaa'in minal warasa waaristoota gosa bifa adda addaa qabanitti dabra mimman yu'ayyinuhum min alwarasati dhaalmayarraa aksara mimman yu'ayyinuhum alqaanuunul hindii warra qaanuunni seerri dhaalmayaa hindiidha dhaalchisurrallee ka bal'aadha. Karaa islaamatiin nizaama islaamatiin horiin abbaa kun eega inni du'e seera saniin gara warra isa dhaalu bal'atti dabra je'anii ragaa bahan. Watatamallaku alqaari'a addahshatu wal'ijaab nama kitaaba kana qara'u, nama waa dubbisu, waan isa dhamaasu, waan isa ajaa'ibsiisu isa qunnamaa ja'a. Maal? Dhaalmaya kana qofaami? Idhaa alima wayta beekhe anna alqur'aana, qur'aanni, wal islaama, islaamummaan, yastahdifu, wanni inni galii godhatu, Wanni inni galiin inni laalu garte jechuudha. Hoggaa amma miraasa kana godhu namni horii argatee haa fayyadamuu qofa osoo hin ta'in kaayoon isaa wanni inni kaayyeffate maali? Min waraa'i tashrii'i nizaamil miiraas akkaataa dhaalmayaa kana islaamummaan hoggaa karaa gootu wanni isiin kaayyeffatte maali? Amreyni haammeyni waa lama yaachisaa bu'ura godhatte islaamummaan. Hogguma miiraasa kana akkana akka hiramu murtii goote wanni isiin xiyyeeyfattu waa lama jajjabaa. Maali sun? Al-awwalu yakmunu fi taftiiti sarwaat. Horii kana facaasuu jechuudha. Horii bakka takka wali tuulamee maqaa abbaatiin qabamee bara dheeraa hanga Rabbi tursiise ture kana nama hedduu keessa horii kana hiruu jechuudha. Kanuma kalaame horiin kun qoodamuu jechuudha. Sii galee amma fa'inna Allaaha Rabbi subhaanahu wa ta'aala qad abaaha fil islaami islaamummaa keessatti Rabbiin karaa nuu bane attamalluka horii horuu akka dandeessu karaa sii godhe Rabbiin horuu dandeessaa. Kun ayata Qur'aanaati. Horii horachuu dandeessa, handhurfachuu dandeessa. Wa fataha baaba al-istismaar, karaa misoomaa bane Rabbiin. Ati horii kana misoomsuu akka dandeessu. Kanuma Rabbiin si dhoorke qofa ofirraa eeydee horii kana tirfeessitee misoomsuu akka qabdu, horii horii naggaddee horii jiraa akka qabdu hulaa irraa bane Rabbiin maskootaami hulaa alaa misraa'eehi xarafarraa xarafatti hulaa banee hulaa hujii horii horaa naggadaa tirfeessaa horii jee Rabbiin. Horii san irratti immoo abbaan abbaa laffa'ee horii san hore. Yooa namni gariin nasiiba qaba harka dhiqateetuma horii bilchaataa abbaa ka dhaale jechuudha. Ilma du'aayii qabu ka jedhaniin. Kolkola horumti abbaraa dhaaltee sitti haa hafu sumaaf rabbi si haa kennu duuba. Maal jettan? Atumaafuu si haa kennu. Malee wanni dhaalmayaan nama dhufte namuma tokko tokko jabeessa malee hogga isiin kuttee sin agartuu beeku. Namuma tokko tokko ka rabbi rahmata godheen malee. Horii kana gaa istismaara godhaa jee. Duuna qeydillaan hidhaa takkallee odoo ittiin godhin islaamummaan horii kana akka itti hojjannu akka misoomsinu nu ajaja. Owil iltizaam, waan tokko ka si rakki, illaa maa shara'ahu Allah, waan Rabbiin karaa godhe yoo taate, riba irraa fagaatu, waan Rabbi si dhoorke irraa fagaattee, karaa Rabbiin karaa sii godhe irratti horii kana feetu karaa horsiisu, feetu karaa qonnaa, feetu karaa naggada, horii kana irratti akka dalaydee akka itti horiin kun wanni godhu taasiftu nu ajaje. Amma maal ta'e ree? Wahaadhaa min sha'nihi, wanni kun maal fide? Abbummaa guutuu sii kennuun kun maal fide? Tajmiic kathiirin min atharwaat, horiin hedduun akka walitti qabamu taasise, fii eydii afraadin qalaa'il, nama muraasa harkatti horiin akka wali qabamu taasise wanni kun. Harka nama muraasatti hidhamee jechuudha. Bar duniyaan ummanni nu akkasuma bara amma duniyaan tun guutuun laali horiin harka eenyu jira? Maal jedhan? Harka nama muraasaa jira bar horiin baabaa. Kuun namuma ka ijji wali afwaan jira. Warra san jala dalaydeetuma jiraatta malee ati horiin namoota muraasa harka jira akkuma duniyattuu duri. Ammoo kun irra dalagamaa jiraa beeki, akka horiin harka nama muraasatii hin baane halkanii guyyaa itti dalagamaa beeki ammas. Sii galee ati? Namni kun hundi akka horii argatu hin barbaadamu beeku. Hojjetaa fi hojjechiisaa waan jedhu. Amma sii galee, hojjetaa fi asarrinna sarraatanya. Akkasii mi afaan Amaaraa? Hojjetaa fi hojjechiisaa. Namni cinaan tokko kuulii ta'ee akka dhumu, warri kuun ammoo warra duniyaa ashkaraakkaru, mootummaa wajji tahee yoo fedhe gad qabu yoo fedhe ol qabu, abbootii maallaqa ka jarri sunuu hogga warrummaan biyya bulchuu hogga isaan bira dhaqan ruku'a godhan. Ruku'a samii Allaan keessa hin jirre ka maallaqni doolaarri ruku'a goosise. Amma sii galee, akkanaa barbaadamaa beeku. Duniyaan cubbuudha beeku. Cubbuu. Cubbuu cubbuun akkasii duniyaa irra hin jiru. Maallaqni nama harka muraasa harka jira. Ammallee akkasuma jira. Akkasuma itti fufaa jira hanga Rabbiin nizaama san jirjiirutti jechuudha. Namni kun hundi miskiinni akka kiyyaa keetii kun takkittumaan horii fuudhee akka jara sanii ta'u moo isaanuu sitti hin dhiisan isaanummaa sunuu. Haa, eessa jira dubbiin akkanaa duniyaarra? Sitti hin dhiisan. Mataa keessa qoc godhan akka lukkuutti akka rooba qaraabe takka ol deemuu hin dandeessa masii galee. Horiin kun harka nama muraasaa waan jiruuf laan Rabbiin akkam godhe. Harka nama wahaadha tajmii'u, horiin harka nama muraasa walii qabamuun kun qad yu'addii, maalitti nama geessa? Ilaa tahakkumi haa'ulaa'il afraad, ol'aantummaa jarri maallaqa harkaa qabu kun amrii ummataa harkatti galfatee, qabeenya ummataas fi muqaddiraatil umam, qabeenya ummataas harka galfatee, wal abasi bimawaaziinil adli, jiruu duniyaa rimootiin ashkaraakkara jarri sun duuba nasiin taphata nama kanaan Rabbiin akkasan diidu jira, horiin hiramuu qaba jedhu kana waggaraafi sababaa namtichi irraa du'uu kanaan horiin duraa walitti tuulamee, jaarsis akkaawuntii tuulee irra taa'u, miskiinni faan beeki waluma coree biraa du'ee ijoolleen dhaaltii beeku, irra hedduun nama akkasii beeku. Odoo guyyaa tokko kheyrii takkaan hin dalagin ijoolleen duubaa fuuti duuba. Maal jechuu jira, jecha tokko si himume? Yaa khasaaraa nama horii wali qabee horii saniin ibidda seene. Ijoolleen isaa immoo isa boodaa dhaaltee horoma saniin jannata seente duuba. Horiin tokkichumaa beeku. Inni ibiddaan dhaqe, ijoolleen jannataan dhayxe duuba. Horiin tokkichuma. Nama akkanaa jira garii ni beeku. Horiin akkana walit kuni maaltu dhufa amma? Hogga horiin harka nama muraasat deebi'e, jiruu fi jireenya ummatatti taphatu tu dhufa duuba. Kunoo akkuma amma magaalan nu gootu kana. Hoggu takka zeenni akka ta'e gartee mi zeenni ana oolu akka itti ganda karaayise. Maal jechuun, duniyaan maal taate, zeenni maal ta'e? Wanni guyyatti baatitti magaalan tun ragga'uu dhabdee hoggu takka ol kuttu, hoggu takka achi kuttu maali? Ufiin taati seete ati? Warruma Finfinnee tahaa taa'u akkas godha duuba. Iyyaala suuq. Kanaatu itti taphatu jira duuba. Zeenninis nama muraasa harka jira ni beekan. Yoo namni muraasni sun magaalarraa guyyuma 2 hidhe magaalaan u'uu jette duuba. Sii galee amma? Akkana horiin harka nama muraasaa taa'uun hawaasarraan rakkoo fida. Kana shari'aan miiraasa qofallee osoo hin ta'in, Walidhaalika fa inna Allaaha qaala maa afaa'a Allaahu alaa rasuulihi min ahlil quraa, wanni Rabbiin boojuu nabi Muhammad harkatti fide sallallahu aleyhi wasallam horiin sun falillaahi, qoonni tokko ka Rabbiiti, walirrasuuli, ergamaa Rabbiiti, walidhil qurbaa, fira isaati, wal yataamaa, yataamaadha, wal masaakiin, hiyyeeyyii, wabni sabiil, nama karaa deemu, key laa yakuuna duulatan beynal aghniyaa'i minkum, akka horiin kun. Dureeyyii jidduu naannoyne. Faca'ee horiin miskiina hunda akka gahu Rabbii karaa godhe. Yonkaan horiin nama muraasumaatu muraasarraa muraasa dabarsa, horiin jidduma tana naannawa. Miskiinni daawwituma keessan ol laalee kajeela. Guyyaa tokko daawwitiin tun cabxee waan kana fuudhuu oolu odoo jiru ajalli itti dhufa. Dilli miskiinni barandaa ciisu kun naan jee namtichi tokko gaaf tokko bilaashi taasisee tee sheekha jee. Guyyaa tokko magaalaan tun dhawamtee waan kana ol seeneetiin saama abdii saniin tattaa'u jira jee. Miskiina naggaadee mataa jabaatu. Guyyaa tokko akkasa naan jee gaafa sii galee miskiinni daawwituma keessan eegee akka akkas hin taane wanni boojuun argameewu hiramuu qabaa jee bar Rabbiin. Harka dureeyyii qofa jidduu naanna'uu akka hin qabne qoodamuu qaba. Wamaa aataakum rasuulu fakhuzuuhu wamaa nahaakum anhu fantahu wattaqullaha inna shadiidul Wa'amila shari'aan Islaamaa alaa taftiiti haadhihi sarwaat horii kana hawaasa jiddutti raabsuu jechuudha. Horii raabsuu kana irratti dalaydee biwasaa'ila muta'addida karaa adda addaatiin minha almiiraat karaa sanirraa tokko karaa dhaalmayaati. Horiin dur jaarsaa jaartii takka harkatti qabamee ture. Sababaa isaan du'uutiin horiin kun nama hedduu, nama 10, nama 5, nama jaha harka seene horiin kun jechuudha. Kanaaf qoodame jechuudha. Kanaaf Rabbiin miiraasa qofa osoo hin ta'in horii kana wayattadihu min dhaalika iddatu umuurin waa hedduu achirraa nuu ifa. Qooda horii qoodne kanarraa irra yaachisaan isaa taqsiimu tarikaat horii qooduu kana athlaathan harka sadiirraa tokko, wa arbaa'an afurirraa tokko, wa athmaanan saddeetirraa tokko. Bifa kanatti horii adda hiruun yoo jarri kun ufumaa doofaa ta'uu baate horiin bilchoon ra'asalmaal si harka seene horiin guyyaa hunda ati abbaa du'u kanas gaa abbuma kiyyaa fi keetii irratti hin laalin. Egaa amma barna abbaan kiyyaa fi kee yoo du'e waa takka waan dhaallu dhabuun ni malaa beeku. Kana waganaa maal jettan? Duraanuu kuulii dalagee nu nyaachisaa ture, guyyaa inni du'e khalaas maal dhaalta'u? Akkana ta'uun laakiin abbaan hundi kanaa mi beeku. Miliyaar abbaa qabuutu du'a duuba. Horiin kun horii laafaa jechuuf hin jeebanne akkuma ganda keenyatti gimmidii gootee miiraasa maaltu waa jiran jiin jechuuf hin jeebaa baafayya kiyya nurratti hin mazzaniin. Horii ulfaataa jira, horii furdaa. Kanuma kanaaf tokko tokkoon ilmaanii horii furdaa harkatoo ka taa'u yoo ufumaa doofaa ta'uu baate karaa Rabbiin qoode kanaan yeroo gabaabaa booda abbaa qabeenyaa ta'a mucaan kun. Intalti tunis haati manaa tunis. Agartee amma ومن النادر أو أن ينفرد واحد من بالتركة hin jiru, naadira namni tokko horii dhaalmaya abbaatiin kophaa bahuu hin danda'u. Namaa wajji dhaalta, dirqama shari'aa akkas godhe, horiin ni qoodama. Kana duuba wattashdiidi alaa daruurati i'xaa'i kulli waarisiin haqqahu waarisni hundi haqa isaa arkachuu qaba, ammas haqa Rabbiin isaa qoode san masii galee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lirrijaali nasiibuun mimmaa taraka alwaalidaani wal aqrabuun walinnisaa'i nasiibuun mimmaa taraka alwaalidaani wal aqrabuun mimmaa qalla minhu ow kathura nasiiban mafruudaa. Xiqqaattee guddattus dhiirtinis qooda qabdi, dubartiinis qooda qabdi waan haadhaan abbaan isaanii dhiise irraayya. Horiin akkanatti hirame. Wa naqli ajzaa'in min atharwaat horii kanarraa humna takka dabarsuu min usratin ilaa usra maatii takkarraa maatii takka dabarsuu horii karaa dhaalmayaatiin. Amma si galee an xariiqi zawja karaa jaartitiin. Jaartinis dhaalmaa qabdi horii kanarraa. Ini dhaalamtis ammas. Jaartii kiishni sabbanni jiidhaa ni dhaalamtis duuba. Ni dhaaltis duuba. Horiin kun amma kara jaarsaa kanarraa gara jaartii yoggaa dabre dhaalte, isiinis maatii jaartillee ni gaya duuba. Haadha isiinis dhaalti horii amma duuba. Horiin kun ni qoodama. Waqad saawa al-islaamu beyna atbaa'ihi, Islaamummaan nama Islaamummaa hordofu hunda wal qixa goote karaa fuudhaa fi heerumaa keessatti. Madaalliin fuudhaa fi heerumaa ta gosaan ramadamte hin jirtu. Intaluma jaalatte fuuta. Warra fedhe haa taatu. Maal jettan? Ramaddiin hawaasaa warri keenya kanan fuudhu kanan fuudhu ta jedhan Islaamummaa keessa hin jirtu. Dur ammoo abboonni irra dalagaa turan duuba. Intala argan hin fuudhan duuba. Masi galee? Intala warra laafallee hin fuudhan. Warra tumtuu jedhanii, warra marroo jedhanii ufumaa hawaasa kana ramadanii warra irraa hin fuunee jira duuba. Kattis hin kennine. Ufumaaf wal fuudha jarri. Guyyaan kasaaraa immoo guyyaa intalti warra san jaalatte. Miskiina wallaahi. Guyyaan sun gaa dubbii hamaa beeka. Ganda warri didu san gaafa intalti jaalate gurra micciiranii kara ofii fedhan oofan, humna qaba jarri gaafa san. Namni maatii keessaa bahuu hin danda'u, wal arda farashinaan kun hin jiru, baalagummaan hin jirtu. Gurra intalti haadha fi abbaa wajji deemti. Ilmilleen akkas. Intala maatiin tun hin qeebalin akkanuma gurra qabee intala fedheen galuun atoobisii fi baabura jalaa. Eessa jira kitaabni kanaa duniyaa? Kun isinumti warri magaalaa oofadhaa isin. Rabbi isin haa gargaaru. Isin warra magaalaa, warra mana adii, Rabbi isin haa gargaaru. Maatiin intala isaan bira dhufuu deemtu kana beekuu qaba maatiin tun. Warra sii isii birallee dabre, warra sii birallee dabre, eessuma sii hunda beekuu qaba. Beekumsa akkam? Beekumsa akkanuma ijaan wal beekuu qofaa miti. Maatiin tun hangam takka maatii kabajaati, maatiin tun maatii hangam takka ulfina qabdi, jaynummaa ni qabdii, bakhiilummaa wayi qabdi, luynummaa dabeessa wayi qabdi. Dabeessa irraa namni hin fuudhuu beeki. Ee miskiina, luyna warra luyna, boo ilmootu luyna nu ta'a, Rabbi sodaadhaa nu balleessinaa jenna. Waan akkanallee islaamummaan ni dhiifte duuba. Maaliif? Ulaagaan iimaana, Rabbitti amanuu, islaamummaa. Wal fuudhuu akka danda'u. Dureessi warra hiyyeessa irraa akka fuudhu. Intalti hiyyeessa warra dureessa heerumuu akka dandeessu. Gurbaan miskiinallee warra dureessa irraa fuudhuu akka danda'u. Daangaan hin jiru gama islaamummatti. Amma sii galee, gaafa kana maaltu argame? Maa yusaa'idu alaa naqli ajzaa'in mina tharwaati, kunilleen qabeenya intala warra miskiinaa takka, maashaa Allah, Rabbiin intala san maashaa Allah warra saniif godhee, namtichuma qabeenyaa tokko Rabbi qalbii intala sanitti falee intala san fuudhe duuba. Guyyuma san irraa haadha san manni irraa jirjiirame duuba. Akkana akkana maal jettan? Waa isin hin galle. Asaabul kaafillee dhiifne, amma asaabutti. Amma asaabutti waan an jedhu isinii galee. Nasiibuma intala takka warri tokko intalli takka bakka gaariitti yoo qaceelteef haadha guyyaa san manni irraa jijjiiramee sii jedhe. Namtichi maallaqa qaba. Akkamii jaartiin soddaa kiyyaa, mana haati warra kiyyaa mana akkanaa kee teessi, mana irraa jijjiira. Yoo hin qabaanne ni bitaniif. Na kijibsiise ganda keessa. Kunillee maal jechuu? Horiin ganda tokkorraa tokkotti dabruu jechuudha. Kunoo kanaaf nama muraasa harkatti akka hin gabaabbanne horiin. Amma waan an jee isinii galee, asaabutti beekaatu waan akka isinii godhe malee isin hin galtutti fudhadhan seenaa akkasii. Akka waan isinii dubbiin hin galletti hin fudhadhan seenaa jechuu hin jiru. Akkuma galte laaluufi malee. Malee isa akkanitti zeeroon nu abbaazze hin jiraa jechuuf hin jeeban. Akkas niyyaan kiyya akkasii miti. Amma sii galee, horiin akkanatti laa karaa dhaalmayaatiin, karaa kennaatiin, karaa gargaarsatiin horiin wal keessa dabraa duuba. ومن الرائع أن نجد آثارا وثمرات اجتماعية للميراث. Waan bareedan bakka kana jiru, أن نجد آثارا, faana bareedduu agarre, وثمرات, bu'aa bareedaa agarre, firii bareedduu, اجتماعية, akka hawaasatti, للميراث في الإسلام. Miiraasni islaamummaan goote kun horii walirraa dhaaluu qofa osoo hin ta'in hawaasummaa jabeesse, maatummaa jabeesse. Gartee amma irraa argan. إننا نجد من خلال هذا النظام, seera dhaalmaya islaamaa الراقي ka ol kutaa ta'e kana keessatti maal agarra? أنه استطاع أن يقارب بين الطبقات, darajaa namaatti wal qixxeessuudhaaf tattaaffii godhe duuba. Sadarkaa waan jedhan, ilmoon ilmoon wani sadarkaa jedhan hin jiru, akka namni wal madaalu godhe. Maal ta'e ree kun? وهذا واضح في منعه, ni dhoorke, لتكدس الثروات, horiin bakka takka wali tuulameetuma namni muraasni qofti qabeerra taa'u akka fedhe godhuu san dhoorke duuba. Maal godhe? بالقيام بتفتيتها, horii san raabsuutti jechuudha. Horiin sun akka raabsamu taasise. Horii wali kuusamee taa'u sun hawaasa keessa akka raabsamu taasise. حيث لا يتداول المال, akka horiin kun hin deddeebine, بين طائفة محددة, tuutuma muraasa takka jidduu qofa horiin akka hin naannoyne, raabsaan kun ummata bal'allee ga'uu akka qabu nizaamni islaamaa kun taasise. فالغني, dureessi, اليوم, namni har'a dureessaa kun, بعد جيل, jaarraa tokko booda, أو جيلين, takkaa'uu jaarraa lama booda, تنتقل ثروته, horiin isaa kun ni dabra, إلى أولاده, gara ilmaan isaatii fi gara ilmaan inni akaakoo ta'uufi dabra. Odoo du'uu baatee jiruunuu keessaa galee bara. Namni dulloome dalaguu danda'a? Namni jaarsi oduma naggaduu hogga dulloomee bakooraa fuudhe akkami gurgura horii kana akkam godhee dandayaahu dirqiinuu galchitee bar ol du'uu baatehu. Ilmaan akka qabu namni horii qabu ilmaan akka qabu hin qabu ni beeytaa? Tunillee mokoraa beeka. Irra hedduun nama horii qabu ilmoo hin qabu. Ilmoo hin qabu jechuun hin dhalle jechuu mi beeka. Waan an haasawu kun sii galaa? Hin dhalleedhaami. Ilmoo ayaa qabdu ta horii san dhaaltullee hin qabu. Ilmoo maallaqa kanaa balleesse. Maallaqni abbaan gariin ilmoo maallaqa ofii dalaguun ilmoo of jala balleessaa bara. Qaraatillee hin qaraatuu bara. Maallaqa kanaan taphatti. Odoo maallaqaan taphattu qaraatii huu dhabdi. Odoo maallaqaan kana dhabdu shiishaa fi hashiishatti baati ijoolleen tun. Ijoollee kash labbee ta'a. Ani nin beeka magaalaa tana amma silaa siifin hima maqaa namaa kaasuun hin ta'u. Masii galee irra baay'ee nama maallaqa qabu guyyaa tokko rabbi maallaqa isinii kennuun mala waan an jiru kana qajeeloo dhaggeeffadhu. Wanni maal namni maallaqa qabu ittiin mokkorame ilmaani. Ilmaan dhabe jechuumi isaaf balleeyse. Inni horii kanaa fiiguu malee waan guddisa ilmaanii quba hin qabu. Ijoolleen tanuma hashiisha eegalte tana arga gaafa afaan godhu. Akkam abbaa isaa haa godhu. Oduma inni uf abaaru gaastirikuma wanni jettan sunis qabeetuma damgiffiitiin sunis itti dhufeetuma gaafa kaan bakkuma rafetti hafatu. Rakkoon isaa guddoon horiin guyyuma san bade ammas mucaan sun fuudhee hashiisha saniif fixatu. Akkasii bar ijoollee bar qilleensa irratti bimii bittimii jedhanii. Ilmaan irra xiyyeeffatuu dubbii laafaa sitti fakkaate. Yoo Rabbi horii si kenne hadaraa ijoolleetti jabaadhu. Horiin yeroo gabaabaa booda horiin kun ilmaan bira dhufa. Dulloomtullee dirqiin dhufa. Haa dhaalamullee baatu. Gaafa ati duute immoo ilmaan ati akaakoo taatuuf horiin kun ilmaan kee bira dhufa. Wa ilaa owlaadihi wa ahfaadihi wa rahima kee bira dhufa. Wa man kaana faqiiran namni har'a miskiina ta'e fi jiilin min al ajyaal jaarraa tokko keessa miskiina ta'e qad yuujadu min owlaadihi joollee sarraa fil jiili saani jaarraa lamaanii keessatti joolleen isaa taajira taati jechuudha. Namtichi ufii miskiinummaan dabarse laakiin joolleen isaa horiin kun hogga akkanatti gama tokkorraa tokko dabre jechuudha. Amma eegalee akkanaat argama jechuudha. Horiin Rabbiin akkana godhe subhaanahu wa ta'ala. Yantaqilu man yantaqilu ila xabaqatil mutawassixa xabaqaa jiddu galeetti bisababi wafaati qariibin namni firaa tokko du'uudhaan ow tazawwujihi takkaa'uu fuudhuudhaan intala maallaqa qabdu gaafa garii hogga fuudhan namtichuma kaleessa Yaa Rabbi garam gorra ju'uutu yoo Rabbiin gaa jiruu wayyeeyse beeki intalti garii ta nagaa numa jirti nama hunda abaaruulleen gaarii mi amma sii galee amma nama hunda farrajuun bareedaa mi amma sii galee nami nagayaatis tuula intala maallaqa irra hedduun nama maallaqa qabuu batraanaadha ammoo nami nagayaatis ni jira amma sii galee irra hedduun dubartii maallaqa qabduu akkuma Rabbiin beekuu jiru ammoo nami nagayaatis ni jira. Sii galee? Miskiinuma tokko hogga intala san nikaa godhate namtichummaan kaleeysa yaa Rabbi garam gorra juu. Mokorame har'a immoo makiinaa moodela takka phiim ka juu agartama. Haadha intiqaalu sarwaa kunis akkanuma kanaafi jiruudha. Gurbaan maslahaa ni qaba. Aboo an adaba dhabee bakka dur sanitti of hin deebisu. Sami Allahu liman hamidaa ji'is ji'a jedhanis sami Allahuma ji'a. Ruku'i jedhanis ni ruku'a. Sujuudi jedhanis ni sujuud. Yaa abbaa dantaan qoola sareerra nama raffifti jedha afaan Oromoo ni beektaa? Dantaan qoola sar kal'oo sareerra si raffifti. Dantaa tee kabachiisuuf kal'oo sareerra rafta. Amma sii galee dantaa jala kufanii ofirra yoo si kuffifteewu firra qabda akka sirraan kaane dantaa. Idan ruku'i sami Allah sujud kanaatu si sujuudchisa baaba. Ni sujuudda. Amma sii galee baaba. Maslahallee wallaalii yeroo garii jechuuf ijaa beektaa gowwallee hin ta'in jechuuf ijaa baaba. Oduma jettu ijoollee 3 4 sii taati haaya gaafa salaatu bidiruu hidda gad fageessite rukuu'iin kunis sirraa dhaabbata yeroo garii. Asii galee. Rabbi namaaf sin rukuu'e Rabbi isumaaf. Laa sujuuda walaa rukuu'a illaa lillaah. Amma sii galee maslahaa fi bu'aa fi kajeellaa wayiitiif sujuudu kolkolaw Rabbi sun sujuuchisin. Amma sii galee ammoo wal horatanii deemuun hama jechuudha. Gowwas hin ta'in. Amma sii galee gowwaan ta'in. Amma sii galee gowwaan ta'in baabaa. Warubbamaa saara min kibaaril asriyaa'i taa'u namtichummaan kun abbaa qabeenyaa ta'a. Daabri bira. Wa min khilaali haadha nizaam nizaama kana hogga qaqqabnee ilaalle akkaataa dhaalmayaa kana najidu taqwiyatan ammallee waan jabeessu agarra lirrawaabixul usariyya hariiroo maatii jechuudha. Hariiroo maatiidha uuma. Nageenya wa jireenya maatii jechuudha. Wal miidhaan hin jiru. Qooda, namuu qooda isaa fudhata. Horiin abbaa kunilleen boru keenya jechuun waan jiruuf horiin kunilleen ni kabajama, ni eegama. Maatiin tuni nagayaan wajji jiraatti islaam. Faqad yarisul ibnu ilmilleen ni dhaala, wal abu abballeen, wazzawjatu jaartilleen ni dhaalti. Waqad tarisul bintu intalti ni dhaalti, ma'a bintil ibni intala ilmaa wajjiin, obboleettii isii ta tiruudhaa wajjiin, obboleettii abbaan tokko, obboleettii haadhan takka. Waman laa yarisu minal aqaaribi namni dhaalmayni horii kanaa isa hin gahin ka rahimaa ka jiru immoo maal argate sun? Da'a al-Qur'aanu ila al-wasiyyati lahum bi juz'in min at-tarika. Laal dalagaa Rabbii keenya. Nama carraa dhaaluudhaan argatin rahimummaan isaa achi fagoo ta'uu. Ammoo ree namtichi kunilleen akka isaan qooda isaanii argatan ni fedha namtichi umminuu fira isaati adaadaa fi haboo fi eessumaa fi warra reefu lakkooynu san ulil arhaam kun warri kuni warra qoonni isaan hin gayin wasiyyaa waan jedhan Rabbiin karaa godhe dhaamsa jechuun namtichi horii isaa kanarraa waan muraasa tokko dhaammatuu akka danda'u Rabbiin karaa godheef kun. Karaa kanaan taxaqqaamiin eenyu? Warri firaa kan miiraasa dhabe sun asiin bu'aa arkata jechuudha. Sii galee? Kutiba alaykum idhaa hadara ahadakumul mawt in taraka khayran khayraniin kun maalan jechuudha. Yoo horii wayii ka dhiisu taate alwasiyyatu lilwaalideyni walaqrabiina bilma'ruufi ma'ruufaan dhaammachuu dandaya haqqan alal muttaqiin. Kuni waan barbaachisaadha nama Rabbi sodaatu irratti. Waa horii keetirraa waa dhaammatuu dandeessa. Osoon dhaal wasiyyaan dhaalmaya durarraa baate wasiyyaan tee sulusa jedhaniin inna Allaha tasaddaqa alaykum sulusa amwaalikum inda wafaatikum nabiin akka jedhe sallallahu alaihi wasallam Rabbiin horii keessanirraa harka sadirraa tokko isinirra sadaqate yeroo isin duutan. Horii kan kee harka sadirraa harka tokko bakka feetetti sadaqaa kennachuu dandeessa. Ni dhaammata wasiyyaa sulusa kana. Hamma tokko madrasaaf naa godhaa, hamma tokko masgiidaaf naa godhaa, sulusa kan kee kanarraa, kaan rahimman kiyya, fira kiyya, fira haadha haboowwan kiyyaaf naa hiraa jechuu dandeessa. Amma sii galee? Horiin kun harka sadiirraa tokko jechuun horiin kun horii xiqqa seete? Horii guddaa bara. Misaaliif namni 100,000 qabu mee gad deebifnee ilaalla. Hangam takka wasiyyaa godhatuu danda'a? 30,000. Namni 100,000,000 qabu hoo? Akkas hin laali ati horii guddaa bara wanni wasiyyaa kun harka sadiirraa tokko jechuun horiirraa namni 1,000,000 qabu. Laali dhaalma waan inni kaayachuu danda'u horii guddaa bakka kana jira duuba. Sulusaa ol dabruu ni dhoorke immoo wasulusu kasiirun jedhe nabiin harka sadii ol warra dhaaluun miidhama warra dhaalu miidhuus sitti hin dhiisu ammas maal abbaa isaanii na wajji carraaqanii jechuus hin dandeessu sitti hin dhiisu kanas shari'aan duuba. Daangaa sii kenne si galee amma wasiyyaa godhe. Wahatta alladhiina laa miiraasa hattaa warri dhaalmaya illee hin qabne Walaa wasiyyata lahum minal aqaarib ka rahima tayanii wasiyyaan tunilleen isaan hin dhaqqabin faqad xalaba alqur'aanul kariimu qur'aanni nurra barbaadee jira i'xaa'ahum shay'an min tarikatil mutawaffaa hoggaa amma horii hiruuf teenyu kana horii qooduudhaaf horii dirree qoodamaa bara waan hannaatiimi namni khubaraani hayyoonni qoodaa irra taa'ee manguddoon teessee abboonni taa'ee horiin hiramaa bara. Horii hogga hirtu kana namoonni qooda horii kana keessaa hin qabne, namoonni waa kakkajeelu naannawa kana dhufurraa hafiinsi hin jiru bakka uuda midhaan itti tuman namaa dhufa duuba. Abadan namni hafiinsa hin qabu. Horuma kanarraa jara kana waa xiqqoo irra buusuu ma'al qawli bil ma'ruu jecha bareedaa isaan ja'anii min baabil muwaasaati walitti arjoomuu waan ja'an hattaa yushaarikul warasa nama ar'a horii argatee dhaale kana wajji akka sharrakan fi ni'matil maali qooda horii ganeeqa fayaquulu wa idhaa hadara alqismata ulul qurbaa wal yataamaa wal masaakiinu farzuquuhum minhu. Bakka horiin hiramu kana yataamaan dhufte duuba. Yataamaan gandaa, harmallaa dhufe, miskiinaa dhufe. Horii hiramaa jira. Yoo kiishnilleen jiidhuu baate ijji haa nu jiituu jedhanii dhufan duuba. Kanuma kanaani. Yoo kiishnilleen nu jiidhuu baate ijji haa nu jiituu horuma sanuu hoggoo qoqqoodan ni laalla jedhanii dhufan. Ammoo kajeella qaba jarri kun. Kanuma kanaami. Namni kanaaf maal jee Rabbiin farzuquuhum ija sobaa jee duuba. Ija sobaa waan jenne beeyta? Ija sobaa jara kana ija falaa jee. Waa xiqqo itti facaasaa akka agabuun dirree tanarraa hin deemne godhaa jee. Atuu qooda qabdaa mii? Atuu horii qabda bar as keessa. Namni dhaalu 10 as jira. Nama gurguddaadha ati. Namoota as dhufe kana ija sobaa jechuudha. Kanaafi qullaan galchinaa yataamaa as dhufte tana miskiina harmallaa tana waa ija sobaa wahiin galchaa farzuquuhum jechuu. Waquuluu lahum qawlan ma'ruufa silaa kanaa olillee isiniif kennina. Horiin duba keenyaami horii namaa qoodaa jirra. Dhiifama nuu godhaa jee hayyoonni qoodinsaatii fi manguddoon waanuma gartee waan barcaa kan jedhan tokko biiteenyatti ni beektamee asitti amma hiikkan isii nu amma naa dhufte ilaalamee namni biroon illee beeku beeku waan kana waan barcaa jechuun kun woma qabdu akkanuma kanaaf waan barcaa. Hattaa namoonni bakka horiin hiramu kana dhufe illee wayi argatee gale. Rabbiin horiin kun laa ni faca'e, ni raabsame horiin kun jechuudha. Raabsiin tun abba xiqqoon isa geesse, abba guddoon geesse, horiin namtichi tokkichi ati laffaatee dalayde sun har'a ni raabsame. Yoo Rabbi fedhe warri har'a raabsii tana argate ama tokko booda warra zakaa baasu taya yoo Rabbiin barakaa keessa godheef jechuudha. Yoo qilleensarratti caccabsatuu baatan jechuudha. Namni gariin qilleensarra caccabsata. Rabbi warra sanillee nun taasise yaa baabaa kiyya. Horii fi abbaan kee itti laffa'e. Wata'ati alwasiyyatu wasiyyaan tun amma gaa ni dhufti. Wasiyyaatu bakka kana cufe. Wahiya tasarrufu mudaafun waan ilmi namaa hojjetu takka mudaafun ta dabalamte limaa ba'da al-mawti. Eega ati duuteeyi Rabbiin hayyama kana sii kenne horii kan kee wasiyyaa godhatuu akka dandeessu hogga du'a. Fataquumu bidowrin ijtimaa'ii tunis laal hawaasummaa gahee hawaasummaa kabiirin guddaa tokko dalaydi wasiyyaan fi majaali tahqiiqi tadaamulil ijtimaa'ii hawaasni wal qabatee wal wali jaalatee wali maxxanee jiraachuudhaaf wasiyyaan tunilleen qooda guddaa qabdi. Horii kanarraa qooda argate namni kun. Maaltu argame? Walitti dhiheenya argame. Wal maxxanfatuutu argame. Hawaasni. Waqad haddadahaa jalla wa alaa, Rabbiin keenya immoo wasiyyaa ni daangeyse, bi allaa taziida ala thuluthi, sulusaa ol akka hin taane. Horii kiyya nis dhaqadhaa jee Sa'adi tokko qabeenya qaba. Yaa Ergamaa Rabbii ani kunoo dhukkubni bakka ati gartu tanaan na gaye, namni na dhaalu intala takka qofa. Qabeenya dila kana intala takka malee namni dhaalu hin jiru. Horii kiyya kana harka tokkorraa harka lama sadaqadhuu jeedu. Harkuma tokko dhiisee harka lama jechuun horii guddaa beeku. Nabiin sallallahu alaihi wasallam lakki janiini cinaa sadaqadhuu jedhan. Cinaa horii kiyyaa adda baasee sadaqaa godhee cinaa hafi miciyyoon haa dhaaltu. A'aa horii cinaa dhaamuu hin dandeessu janiin. Sulusa yoon dhaammadhe yoo harka sadiraa tokko. Haa ta'u sulusa godhi sulusumti kunuu ni guddate jeen Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Sulusni guddaadha. Abdallah ibn Abbas law naqasa an-naasu ani sulusi lakaana ahabba ilayya silaa sulusa kanarraa dhaammaa kana waan dhaammatan kana sulusa hir'isanii fedhaa jee Nabiin wassulusu kasiirun jee. Sulusni kunuu ni guddataa jee Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Sulusaa ol dabruu akka hin qabne. Hattaa laa tajuura akka ati daangaan dabarre zulmiin dalayne alaa nasiibil warasa qooda dhaalmayaa sanirratti akka dhiibbaan goone jechuudha. Hoggaa ati horii guddaa gamanaa wasiyyaa goote wanni jarri sun argatu waan xiqqatti deebi'a dhiibbaa irra dhufa tanaaf sulusa malee dhoorka. Washtaraxa shar'u Sulusuma kanaa hogga dhaammattu sharxiin, ulaagaan, allaa yakuuna al-gharadu fedhiin tee tahuu dhabuudha al-idraara bil-warasa waaristoota kana miidhuuf yoo horii kana ka dhaamtu taate dhaamuu hin dandeessu. Waaristoota miidhuu jechuun akkami? Oo bilaa na wajji dalaganii? An horii kiyya sadaqachuun qaba jettee isaan kana dhawuudhaaf takkaa'uu nama ati akka horii kun hin dhaalle ati hin feenetu horii ilmaan kana keessa jira. Biyyee haa nyaatan jee yoo niyyaa kanaan deeme sulusa sanuu dhaammachuu hin danda'u. Sulusa sanuu dhoorkaa. Niyyaa kanaan himi. Niyyuma sadaqaa niyyaa gaariidhaan deemuu qaba malee sharxiidha kun. Wa an takuuna fi ma'ruufin ta'uu qabdi horiin ati kennate sun horii karaa ma'ruufatti ba'u jechuudha. Horii tokko fuutee karaa bir waan birooti waan haraamiif yoo wasiyyaa goote wasiyyaan sun hin qeebalamtu. Horiin sun gara ma'ruufaa ta'uu qaba. Jihaa min jihaatil birri qaama tokko ka toltuu dalagu. Fal insaanu qad yakuunu raagiban gizee garii namni ni kajeela fi mukaafa'ati man ahsanu nama tola isatti oole harka kafaluufaa fedha. Akkana faa ta'uu qaba. Wakadhaalika qad yarghabu al-insaanu, ilmi namaa ni kajeela, fii iixaa'i juz'in min sarwatihi, horii sanarra kanarraa humna takka kennuu, li ahadi aqribaa'ihi, fira isaa kana gargaaruu fedha. Min ghayril warasa, warra isa hin dhaalle. Liyusaa'idahu, akka isa gargaaruuf, alaa hayaatin, jiruu irratti yaa. Waqad yarghabu, ni fedha namni yeroo garii, fi istimraari musaa'adati ba'di abnaa'i mujtama'ihi, hawaasuma keessa jiru kanarraawuu namni nama garii gargaaruu fedha. Ma si galee? Alfuqaraa. Kamaa kaana yusaa'iduhum fii hayaatihi, akkuma gaafa dur jiru gargaaraa ture, eega du'ellee akka jarri sun gargaaramu fedha. Kun hundi falli isaa maali? Wasiyyaa Rabbiin sulusa dhaammachuu dandaha je'e kana karaa kanaani karaan inni waan saniif fayyadachuu danda'u. Yumkin nama tokko ka tola sitti oolee dur si gargaare, horii kana si wajji dalage gargaaruu feeta. Nama rahima keetii tokko gargaaruu feete, yooawuu waldaya gargaarsaa tokko ka yataama irratti dalagu, yooawuu ka dulloota irratti dalagu, yooawuu ka waldaya akkanaa ka ati itti amantu horii kana sulusa kanarraa hanga tokko godhuu feete. Karaa kamiin ta'e kun hundi? Yoo wasiyyaan kun sii hayyamame qofa karaa wasiyyaa kanaan godhuu dandeessa. Amma gartee kamaa kaana yusaa'iduun fayaati fa'innahu yuhaqqiqu dhaalika an xariiqil wasiyya, karaa horii keetirraa hanga tokko dhaammatuu kanaani haajaa amma lakkooyne kana hunda argachuu dandeessa jechuudha. Amma sii galee? Wayaquulu Doktor Rif'at Al-Awadii. Maal jee Doktor Rifat Al-Awadiin kun? Nama waa barreeysaa, nama waa dubbisu, nama waa katabu jechuu kiyya. Inna al-Islaama lam yaqif, Islaamummaan hin dhaabbanne, bitanziimihi, sirreeysuu keeysatti, litawzii'i sarwaat, horii qooduu kana nizaamatti godhee tartiibeysuu keeysatti hin gabaabbanne, beyna al-afraadi, jidduu nama muraasaa, inda ahkaamil miiraas, miiraasa qofatti hin gabaabbanne je'a. Horii qooduu kana Islaamummaan horii warra gartee haqa godhatu keessatti horii qooduu kana waa'ee dhaalmayaa qofarratti hin gabaabbanne je'e. Wa innamaa akmala bitashrii'il wasiyya, wasiyyaa karaa godhuudhani waan kana guute jee Islaamummaan duuba. Qooda horii qofatti hin gabaabbanne. Wasiyyaa namticha kanaaf horii isa kanarraa hanga tokko dhaammachuu akka danda'u gooteef. Ka'anna alwasiyyata bissuura allatii shara'aha alislaamu, wasiyyaan tun bifa amma Islaamummaan karaa goote kanaan, tahdifu, isiin wanni kaayeffattu, ilaa taghxiyati alinfaaqi, kennaa gartee uwwisa kennaa, alaa jawaaniba ukhraa lilmujtamac. Amma warri reefu horii kana karaa miiraasatiin argate warra firaa qofaami? Rahima qofaa bar. Fira Rabbiin dhaalmaya karaa godheef qofa hogga miiraasaa warri argate. Wasiyyaan tun maal nu gargaarti? Wasiyyaan qaama biroo tokko ka horii kana argachuu hin dandeenye karaa dhaalmayaatiin, amma si galee? Warri kuni akka qooda arkatan. Faja'ala al-islaamu min mas'uuliyyaati al-muslimiina, itti gaafatama nurratti godhe Islaamummaan, al-qiyaama bitaghxiyati haadhihi an-nafaqaati min tarikatihim, wama isaan nuti dhiifne kanarraa qaamni biroo ka amma karaa dhaalmayaatiin horii hin argatin kun karaa wasiyyaa kanaan akka uwwifaman, karaa kanaan akka argatan Islaamummaan taasiste. Sawaa'un ta'allaqa dhaalika bifardin, nama dhunfaa ta'us, ow mu'assasa ijtimaa'iyya, maal je'aniini, waldaya hawaasaa tokko ta'u, ow ilmiyya, waldaya tokko ka barnoota irratti dalagu jechuudha. Waa'ee barnoota irratti waldaya dalagu tokko asirraa gargaarsa arkata akka hujiin isaa ta baruu barsiisuu sun isaa sirrooytu jechuudha. Amma sii galee? Faka'anna alwasiyyata min haadha aljaanib, akka waan dhaalmayni kun gama kanaan hogga laalle, taj'alu thulusa sarwa, horii namtichi oomishe kanarraa harka sadirraa tokko, mujannadan, akka nama ramadeeti. Agartee lam kara biroo hujii birootiif ramadee fakkaata jechuudha. Horii namtichi dhiise kanarraa harka sadirraa tokko ramaddii amma reefu jenne kana yataamtotaa fi miskiintotaa fi waldaya gargaarsaatii fi akka waan horii cinaa tokko gamana ramanneeti. In araada saahibuhu, yoo abbaan sun ka fedhu taate, fi dow'i maslahatil mujtama', horii kana namtichi gama kana qaama kanaaf horiin akka gahu yoo abbaan dhaammate sun ka barbaadu ta'e. Nuti immoo horii kana akkas godhuudha carraa arganna. Li'an yakhduma afraadan, yoon namoota dhuunfaallee tajaajiluu fedhe, ow jihaatin ukhraa, jihaa biroo takka ammas, ghayra alwaratha al-asliyyiin al-ma'ruufiin, warra dhaalu malee jechuudha. Shuf horiin ni hirame jechuudha, ni raabsame gabaabatti ati jechuudha. Horiin sulusa jennu kun harka qabeenya keetirraa harka sadirraa tokko kheyrii birootiif akka oolu waan ati niyyattee dhaammatte, yataamaaf naa godhaa jettus, rahimaaf naa godhaa jettus, waldayaat hawaasummaa, waan hawaasatiif, tajaajila hawaasatiif akka oolu gootus, horii ati horterraa harki sadirraa tokko garam deeme jechuu yoo ati dhaammatte. Yoo dhaammatuu baate dirqamaa mi beek. Horiin kun harki sadirraa, waan ati oomishte harka sadirraa tokko haajaa hawaasummaa tana, rakkataa, miskiina, yataamaa, waldaya, dulloota, warra kana gargaarutti deeme jechuudha. Horiin tokkichi ati carraayte kun nam meeqa takkaa hujiitti godhe, takkaa immoo abbaa qabeenyaa godhe jechuudha. Amma gartanii Islaamummaan akkanatti adda qooddee jedha. Achirra dhaabbachuu ni dandeenya. Akka booda mataan isin hin hadoonne ni fixxaniire. Ani isin jechan dhaabe bara. Tiyyaa fi isiniif hin fixaa. Lakkee Sheekh Ibraahim illeen haajaa wayii qaba. Sheekh Ibraahim si geessiin yeroon dubbatu sodaatee kan akka nama xawaafutti naanna'u jira. Akka nama Kaabaan xawaafu, nuti Kaabaadha kan nuti xawaaftuuf. Daa'imman kullee.